Dejene Guutamaatii OMN irraa akkuma beektanii gara mana hidhaa Saudi Arabiyaa Naajiraan jirutti kan bilbilaati jirru. Ilmaan Oromoo gara 40 dhiyaatanii yeroo ammaa kana mana hidhaa akka jiranii isaan keessaa ammi tokko immoo ajjeefamanii warri kaan garuu murtii isaanii eeggataa akka jiranidha. Warra murtii eeggataa jiraniitu yeroo ammaa kana online na wajjin injira me ergaa qabnaa jettanii ergaan qabdan maali? Maqaa keessaniif iddoo dhaloota keessanii nutti muudanii me ergaa qabdanii asarras deebi'atii dabarfadha. Ani abro min nanjana abro min nanjani oketira de ana abro gadawne lagay wana bakajan amma ani sense majulle sanidi ani se nawa tara egecha yurai wan hare amma fara wan ni haran karare genne ni akalam bi dokati diva sera wadani motuma dokati ijanna galfanne torre yakki henmu yakka garke badi denya jol fakkat wan dayni bi bifadde tarin namnu jongor ma wallala tini yakka sekka gade wan jangar tigate wallala tigate ko benne se moduma dokati jenne turre wajira deni awadum marra jodira kani anja oromiyar raja mistera haja alati president haja ala moduma kone dimma biyawan te fukade ummata kenya jattu achi turtise also furmata takan godini fi ummanni gaddechi deeni amma immo bi dimma biyat yer ko de boda ummanni ke homo dale ambassador raj bagaisa wajira gate tigara wajira ambassador abdal roda idoka koranno go gese to gama saden yekka kenya kana ratti ma gano gate ummata gate konsula de meji jakana dore sura denyelle sagale denyelle fude yekka kun yekka gate namni wakka burti damne kona bindu bani yeti nikkime dore amma woni ajjan takalla nu rammale ngage fa wanjo no usete mo nu rawani takalla ni ngire ergano je boda erge tiga fatumma purate boda jeda kun nurati egale akka tuma jarra guyaran dana iron kanya nam tajara jefa mane bihara din amma jero dobe male guyu na jecha nurati ke ba majira able dani amma di ajeta kan khayati ha to ni ono jizo isan singuru andim mawanti di wajha wal ka bodo amma lammi to tahun amanti takawan kam ne fi imamati fi nisan ha to ni sta dani arqwan hare amma di modumma itoka nuti ergamo modumma di modumma tawdi modumma ke jani ni di ga khaytan fukate akaju modumma ke nyammo ergamo garte ajesa jo wan to kan ne hoji nira wana wanja mu bari tufan jani jole naranta rion na ni mani asmu bakade manukida kan kayta kitan ka ga kitan jole naranta nammo modumma do ka akuma je zani di kitanirani iga kayni ko de dilammi do ka kiza jira kana fawati do ya tuga kana ka modumma ga fatu tatlin siyasa duga ga te iga kaynya kana ka modumma ga fatu modumma wan go de kana gabbe aka ummata timu yon go ne te aka gabbe nammi do ko modumma do parra male na jeba men juro arras mu amma na ko de ma lammi to ka de da ita da somale de male ita somale de male kale so ajinu jole to ka jole makane sani gantar da kai hanga wajir mu mijatti wakan gargaji marka lamma pa amma ji wajir mutum mana noromya jene timma ko me fuda mutum mana noromya rani ko me fuda mutum ma fidrala ti ke marka lamma pa warakam ummadi awto akasi jere de ma juro ajje zani jura karati parame mutum mai to kate ike fuda me jira no jena randana wan kana te apoti amanti hayoni gijja budenya damul budenya bro kunna jiro bale to yitkaro giza buda mo lo wanjong ko ba mali yakka jirenya do kecce biya bonza wa na pankam ne yakka tikai to sa nga jirenya tikaro to nga wanta on de kenya bi namni jirenya kana yakka jiru da bo harai ni da aske to wanta ni kutubet ni do wante umman to ga gabbe ga fa ju dante hu aka gabu wa mi tri dai to ba dan Haye Siraj Fargeessa qaaman dhufeeti ambaasaadara bakka bu'aa ambaasaadaroota jechaadha. Qaaman dhufee sin dubbise moo bilbilaani?
Tiraaj bageessai nuti hawaasa keenya wartee uummata gartee baadiyyaatti nuti warqaa keenya karaa seeraatiin gandarraa kaanee hanga aanarraa kaanee karaa waajjira gartee waajjira damee hawaasummaa saniini sadarkaa waajjira isaa ga'ine achirraa qorannoo gaggeesse baallamee fi uummata keenya baallamee fi damee isaa erge damee isaa inni konsilaa gartee maqaa isaa fi hunda ijoollee aman jama aman kadir jama ambassador dube suralle fude ture Muhammad Abdul Amin kajamu sura sanille fude sagalille fude idani erge qoranno gaggeesse booda yakka kun yakka tikkaadha heddatti namne jedhamu miti wali galtee qabnu yeetti gate gaafatummaa akka Itoophiyaatti akka mootummaa Itoophiyaatti akka fudhatan booda ajjechaan kun guddeeffame saniin siraaj bageessaa qorannoo gaggeesse malee nu wajjin waliin qunnamee waliin taane maatii bakka boota kan gartee baadiyyaarraa kaanii hawaasa erginarraa kanuti hordofaa jirru. Hayyee ati warra mana hidhaa jiru moo warra biyyaatam? Ani ammoo ni dhagaa jira amma bara ijoollee tu asiin dhaammattee bilbila kana ammoo ijoollee ittiin dhaammattee jira ijoollee dhiifama gaafatee seenne ijoollee lammaffaa Somaalee gaafataa jiru. Ayyee amma mee mana hidhaa sana keessa warri jirtan waggaa meeqa kan namni guddaa hidhame waggaa meeqa namni immoo xiqqaa hidhame ammam turtani? Amma waggaa saddeet jiru jira. namni kami afaan hin beeku jechuun firaa ittisuun danda'u haa ta'u fakkeenya fi qabeenya qabaatee firaa waan gochuu waan dandeenyeef yokkuma isaan afaan isaanii kan nampaa fudhattee akkuma ta'e malee afaan waan hin beekneef namni ammoo waggaa saddeet adiin jira ammoo ijoolleen akka Itoophiyaa ijoolleen lamaan ajjeefamsanii waggaa sagalee wajjin ajjeefamte jijjiiramaa agarteen jijjiirama amma dhufeeyyan kana agarteen ture nu barreessuu keenya ana ammoo waggaa jaha fi yoo waliin jira fagaateen galtee me wanti ittiin yakka jedhanii ittiin murtii du'aa isinitti murteessan qabatamaatti maalin? Qabatamatti wanni jiru yakki kun as keessatti lammiilee Yamaniitii waldaan geessanii asirra gartee meeshaalee takka takkana jedhatanii meeshaalee waan gartee baala sammuu namaa ajjeesu waan jedhamu. Sani osoo ijaaruu agarreen beekne meeshaa biraa fakkeessaniiti nama kakkananii namni kaan kana immoo Yamanii irraa gartee facaasan gartee Yamanii irraa facaasanii Yamanii argaa baddeefaadhaanii uummanni keenya kun kallattiidhaan tuurisee nu deemaan ifatanii yakkuma kana yakka kee godhanii deematanii afaan hin beeku amma yeroo mana murtii tokko afaan takallee beeku erga mana murtii tokko hara mana hidhaa deemee booda yakka waan ni naayimane murtii biyya naayimanii akka malee rifatte malee hin beeku afaanu nuu karaa deemu kun barre nu rakkate kan barre yakkaa nu bara amma ammaatti biyyoonni akka keessanii biyyoota biraatii namoonni hidhamanii mootummaan jidduu seenee kan fudhate jira kan hiiksifate jira waa quba qabdu? Jira Yamanii namni gammatti namni tokko ajjeefamee jiru Yamanii yakka biraa nama ajjeefame malee nama kanaan wal qaban malee namni tokko ajjeefame gammatti Yamanii warri abbaan qabeenyaa Ayyee dhuma irratti egaa mootummaa kana dura mootummaa Itoophiyaattis egaa ergaa dhaammattanii mee mootummaa Itoophiyaa keessattuu muummicha ministeeraatti ergaa dhaammannaa jettanii abbootii amantii sheekota qeessota hayyoota waliigalatti hawaasa Oromoo hundumaatti ergaan isin qabdan maalin irra deebitanii? Itoophiyaa kana gaariitti beeka hayyoonni Itoophiyaa Itoophiyaan kun qaaliidha yakkatti salphatti gatee namni gatee salphatti ilaalee salphisoo sossaane nutilleen dhiifama gaafanne biyya keenya mootummaa keenyas dhiifama gaafanne ammoo yakki kun yakka galtee dhimma biyyaati malee bigaltee dhimma dubbii biyyaati wajji wal qabatu fakkeenya dubbii hawaasa biyyaati wajji wal qabatu amma kun dhiiga fuudhatee dhiiga inni akkamitti gurgurama inni Itoophiyaa akkamitti hawaasa Itoophiyaa gaafata bigaltee mootummaa Itoophiyaa gaafata hawaasa bara inni bar dargaggoo fuudhatee bara yakka bara nama gabbee biyya kiriiru danda'a akka nama nuyi bara bigaltee waan dandeefi obboleessonni isaan duubattabe tarii bitaatti nu gurgurama waan jiru hawaasni gabbee galtee akka jireenya akka galtee maallaqaan
gurgurame mootummaa gaafatu mootummaa deebi'ateef gaafatee kan hatattamaan furu waan gara deebi'uu barbaada abbootii amantii immoo gartee lakkii barbaada amantii tokko waan qabdu kaan immoo yoo gartee amantii haa ta'u nagii irratti haasame kuno hatakka amantii irra geeffatee beene kooti wallaa lafeetti dhamee jiru waan jedhamu gartee gabbee irraa dubbatee hatattamaan dhimma kana mootummaatti gartee qabee akka biyyi furu dhiibbaa yaadama jedhamtu barbaada ammoo hawaasni Itoophiyaa biyya alaa jiran kan biyya keessa jiran gabbanii dhimma kanaaf akka gartee sagalee kanneen biyya alaa jiran ka'eetu hiriira gartee namni tokko maaliif tajaajila qabatee hiriiraaf jiru hin baane dhimma lubbuu jiraachuu kan kana falquudhaaf akka gabbuu ati waamutee hiriira warfachuun barbaada galatoma ammoo barbaadananii birallee ni jira jedha. Ya afaan biraatiin yoo jiraatan afaan biraa namni dubbatan. ሄሎ አማርኛ የምትናገር ይመስለኛል እና ከናጅራን እስር ቤት ሳውዲ አረቢያ የሞት ፍርድ በመጠባበቅ ላይ ትገኛላችሁና ምንድነው የምታስተላልፈው መልእክት አለ በዚህ አጋጣሚ? በዚህ አጋጣሚ ማስተላለፍ የምፈልገው ነገር ያው ተደጋጋሚ ያስተላለፍን ነበር አሁንም ያው የድረሱልኝ ጥሪ ነው ማስተላለፍ የምፈልገው የድረሱልኝ ጥሪ ነው ለማን ነው እንግዲህ እስኪ ስፔሲፊክ አድርግና ማን እንዲደርስላችሁ ነው በቀጥታ የምትጠይቁት? የኢትዮጵያ መንግስትና የኢትዮጵያ ህዝብም ይሄን ድምጽ የሰማ ሁሉ ለመንግስት ተጽዕኖ ፈጥሮ እንዲያደርስልን ነው እዚህ ጋር የሚደረገው ነገር ትላንትና የተገደሉ ልጆች እነሱ የኢትዮጵያ መንግስት ነው የኢትዮጵያ መንግስት ሰዎች እዚህ ያሉት አስከሪዎቹም እዚህ ወታደሮቹ ማለት ነው እና የኢትዮጵያ መንግስት ነው ወደ ኢትዮጵያ ደውሉ የኢትዮጵያ መንግስት የመኖቹ የኢትዮጵያ የየመን መንግስት ስለተናገረው ቆሞላቸዋል እናንተም ወደ ኢትዮጵያ ወደ መንግስታችሁ ጩሁ እኛ ምንም ማድረግ አንችልም እና ከላይ የታዘዘና የኢትዮጵያና የሱድ መንግስት የተማሙበት ነገር ስለሆነ ወደ ኢትዮጵያ መንግስት ከደወላችሁ ወደ ኢትዮጵያ መንግስት ከተነጋገራችሁ መፍትሄው ይመጣላችኋል ከመንግስታችሁ እጅ ነውና ያለው ለመንግስት ነው በትልቁ ጥሪ ማቀራረበው ለመንግስት ነው የኢትዮጵያ ህዝብ ደግሞ ይሄን ድምጽ የሰማ ሁሉ ተጽዕኖ እንዲፈጥር የሃይማኖት አባቶች እና ይሄን ነገር ተስማምተውበትን የማያስደርግ ነው የተሰራው ወንጀል ማይንዴት የማያስደርግ ሞተርክ የማያስደርግ ነው በእስር የሚባል ነው እና ደግሞ እዚህ ጋር የቃውት ንብረት ያልተራሰው ናቸው ሀሽሽ ያልተሸከሙ በሌላ ሀሽሽ የሌላ ሰጥሮት ይሽሻው እነሱ ከየመን ወደ ሳውዲ አረቢያ ሲገቡ ተገንተው እናንተ ናችሁ ጣላችሁ ዳረኛ አይደለም በማለት ነው እና የኢትዮጵያ መንግስት ይሄን እውነት አውቆ እንዲደርስልን እና ሩሃችን እንዲያተርፍ ነው ማስተላለፍ የምፈልገው እና እዚህ ጋር በመተባበቅ ነገ ትሞታላችሁ ነገም ነገውዲያም ዛሬም ነገውዲያም አለ እና ፈጥናችሁ ምድላችሁ የኢትዮጵያ መንግስት እንዲደርስላችሁ እያሉን ነው እና ይሄን ድምጽ ወደ ኢትዮጵያ መንግስት ለኢትዮጵያ ህዝብ ይሄን ድምጽ ስለሰማ እና እንዲደርስልን የሃይማኖት አባቶች ይሄን ሰምተው መንግስትን ነግረው ይሄን ነገር እንዲያስቆሙልንና እንዲደርሱልን ነው በቅርብ ሰዓት በፍጥነት እንዲደርስልን ነው ጥሪ ማስተላለፈው አንተ አሁን ከታሰርክ ስንት አመት ሆነዋል? እኔ ከታሰሩ 6 አመት ሆኖኛል አሁን 6 አመት ጨርሼ ወደ 7ኛ እየገባሁ ነው ያለሁት ከየት አካባቢ ነው ስምህንና እስኪ የመጣህበትን አካባቢ ያን ስምህንና የመጣህበትን አካባቢ ለስኪ ለሚሰሙን ሰዎች ነገራቸው ስማችንን ለጊዜው ቢቀርስ ያስፈልጋል ነው እንደ ስማችን እዚህ ጋር ስም ይያሉ እዛ ላይ እንዳንተ ሲሰሙ በፈጥነት እንተርሚሉት በመስከረም 15 ላይ የተናገረው ልጅ ነው በቅርሚያ አሁን እዚህ ጋር የወሰዱትና የገደሉት በመስከረም 15 ለቢቢሲ እንደዚህ ተናግሮ ነበርና ስሙን እንትን ብለው መጀመሪያ እሱ ነው እንትን የተባለውና ስማችን ለጊዜው ቢቀርስ ኦኬ እሺ ከየት አካባቢ ነው አገሬ የራያ ቆቦ ልጅ ነኝ የራያ ቆቦ ነው የመጣሁት እሺ እንግዲህ አሁን ዛሬ ምንድነው የሆነው ጓደኞቻችሁ እንደተገደሉ ነው የሰማሁት ስንት ናቸው ምንድነው የሆነው ከዚህ ጋር ትላንትና ነበር ስማቸው የመጣው ትላንትና ተነገሩ የደዋወሉ ቤተሰብ ደውሉ እናንተ ስማችሁ ልትገደሉ ነው አሏቸው ገና ከመጣቱ በፊት ስም ያወረዳለ የሚቆረሰው አለ ሲሉ ከዚህ ጋር የታመመ አለ ወደ ሙስተሽፋ ማውጥነ ስላቸው ህክምና ማለት ነው ህክምና አውጥነ ስላቸው አይ ቆዩ እያሉ ህክምና ማልወጡም የተረፉት ማለት ነው እኔ ነኝ በማለት የታመሙ ሰዎች አለ እና ቅድሚያ እየተናገሩም እዚህ ጋር ፈርቶ በሰው በድንጋጤ የሚታመመው ሁሉ ስላለ ቅድሚያ ስለሚናገሩ እና በዚህ ነው እነሱም ከወጡ በኋላ ደማችሁ የኢትዮጵያ መንግስት ደማችሁንም
ተቀሪቶ ወደ ኢትዮጵያ እንደሚሄድ ለተናገሩት ወታደሮቹ እዛው የነበሩት እነሱ ጋር እና የኢትዮጵያ መንግስትን ድረሱ ልብላችሁ ጮሁ እኛ እንግዲህ ሞተናል እና የተረፋችሁት እንደደረስላችሁ ተናገሩ ብለው መልእክት አስተላልፉልን እነሱ እስኪ ቤተሰቦቻችሁ ጋር ትገናኛላችሁ ስትገናኙ የቤተሰብ ጭንቅ ለዚህ ለ6 አመታት ምን ይመስላል የቤተሰብ ጭንቅማ አሁን ለምሳሌ የኔ ይሄን መስከረም አካባቢ እንደተሰማ እናቴ እስካሁን ድረስ እንደታመመች ነች ወንድሜም አሁን በጭንቅ ሰዓት ነው በጭንቅ ላይ ነው ያለ ዛውራ ያቆቦ ነው የሚኖረው በጭንቅ ላይ ነው ያለና ባለቤትም ስራ ቆማለች አሁን እዚህ ሳውዲ አረቢያ ነበር የምትኖረው ስራ ቆማለች ረፍት ቦታ ነው ያለችው አረቦቹ በቃ እንደዚህ ያለከሽና እንደዚህ ታመሽ መስራታችንን ብለው አባራዋታል እና በጭንቅ ቤተሰብ በጣም ተጨንቋል በእኛ ጉዳይ ያልተጨነቀም የለም የሰማን ይሄን የሰማ ሰው መቼም የሰው ልጅ ዝም ብሎ እንደዚህ ሲገደል በማያስገድል ሁኔታ ሲገደልና ሲል የማይጨነቅ የለም ይሄን ነገር የሰማ ሁሉ እየተጨነቀ ነው ቤተሰብ ግን ያው የኔ እናቴ ከመስከረም ጀምራ እንደታመመች ነች እና እኔ ደህና ነኝ ያው ያልኳትኝ ያው ድምጿንም እኔ መስማት አልቻልኩም ያው ዝሮዛድሮ በሰዎች እንደታመመች እና እንደዚህ እንደሆነች በቃ ደህና ነው በሏትኝ ያልኩ እንደሆነ ነው እና ታማለች ለማናገርም አትችልም በአካባቢው ኔትወርክ የለም እና እንደታመመች ነው የምሰማው እስኪ አንዳንድ እስረኞች የአእምሮ በሽተኛ እንደሆኑ ነው የሰማውትና በየቀኑ ሞትን መጠባበቅ ምን አይነት ስሜት ይሰጣል ምን አይነት ጭንቅ ነው እስኪ የራሳችሁን ጭንቅ ነገረኝ ጭንቀት የራሳችን በዚህ ጋር አንዳንዶቹ ገመድ ታንከን ይሄን ነገር እየተጠባበቅና ያልነከ ምን ቆይ በጭንቀትና በፍርሃት ከምን ቆይ ታንከ ሞታለው ብሎ የሚተባበቁ አሉ ሱዲዎች ማለ ሙፍርድ የተበረደባቸው እነሱ ነፍስ ይገድላቸው እነሱ ናቸው ወዛት የሚጠብቁት እኛማ ራሳችን ተቆም መቆጣጠር አቅቶን ራሳችንን መቋቋም አቅቶን በቃ ምግብ የሚበላ የለም ምግብ የሚበላ ሰው የለም እና በምግብ ረሃቡም ሲጨመርበት እና ምግቡ ቢመጣ የሚበላው ሰው ስለሌለ በፍርሃትና በጭንቀት ስላለ ሰዎች ገመድ ይዘው ነው ነገ ማን አለ ሽንት ቤት ሲገባ ተጠባብቆ ሰው ቁጭ ብሎ ይወጣል ወጣም እየተባለ ነው ያለ እና ይሄን ነው ሁሉም ነገር በስር ቤት በዚህ ውስጥ ያለው እና ወረቀት ካለ እኔ ነኝ በቃ ይሄ ወረቀት እኔ ማለት ሲጠራ አልሰማም ብሎ የሚሸሸው ሰው ራሱ በቃ ከመጣብኝ ስሜ ነገሩኝ እንጂ ይሄ ወረቀት ሲመጣና ሲነበብ አልሰማም ብሎ የሚሸሸው ብዙ ነው እና በዚህ ጭንቀት ነው ውስጥ ያለ ነው ፈጣሪ ከናንተ ጋር ይሁን እንግዲህ የኢትዮጵያ መንግስትም ይሁን የምመለከታቸው አካላት ይሄንን ድምጻችሁን ሰምተው ድምጽ ለናንተ እንዲያሰሙ እንግዲህ በዚሁ አጋጣሚ ጥሪያችንን እናስተላልፋለን ፈጣሪ ከናንተ ጋር ይሁን እንላለን አሜን አሜን ያው እኛም እንግዲህ በተቻላችሁ አቅም እናንተ የተለያዩ ሚዲያዎች የምንም በቃ የሰማ ይሄን የሚዲያ ባለንቶች ይሄን ድምጽ ባካችሁ ሪከርድ አድርጉና በቃ ይሄን ድምጽ የሰማችሁ ድምጽ ሆኗቸው ብላችሁ እናንተ እንድትሰሙ እንደዚህ ስለነገራችሁና እናንተ እንደዚህ ስላገኘ በጣም እናመሰግናለን እና ፈጣሪ አሜን በቃ ምርቃንህም እንደ ፈጣሪ ሰምቶት ያንተም እንዲደርስልን አሜን በየምርቃንን እቀበላለሁ ይሄው ነው እንግዲህ ያው ፈጣሪ ድረስልን እና የኢትዮጵያ ህዝብም ይሄን ድምጽ የሰማ ሁሉ አደራችሁን አጥርፉን ስሙን ይሄን ጩኸት የሰማ ሁሉ የሰው ልጅ ዝም ብሎ እየተገደለኛ ኢትዮጵያዊ ነን የኢትዮጵያ ዜጋ ማንኛውም ሰው እንዲመለከተን እንዲያየን ይሄን ነው ጥሪ ማስተላለፍ ፈልገው አመሰግናለሁ አንድ ልጅ አናግረው እዚህ ተወለደ ሙታፋን ሶማሌ ተቆጥ ነበር ይራ ጆሌ ወረተ ለሽናት ክትባጡ ወደረስት ከአፋን ብራ ትግሬን ፋጅሩ አው አንጉሽ ያገያ وحاجره ولا يعني ماشان صومالي إثيوبيا بالبيتنا يا مطعم صومالي إثيوبيا إثيوبيانكي بس استراتيجية انت سوي انت طالب بيتنا يا انت طالب بلا يا بكي كلا يا مدل مدل سعوديان كلا مدل يا جنبي كلا مدل مثلا marka intaasa dadkaas la dilaya waxaan rabnaa marka dawladda Itoobiya iyo kiniga shanaadi dawladda Soomaaliya intaba inay ka hadlaan UN-ka ka hadlo idinka aad gudbisaan warkan saasaan rabnaa marka xaaladaas ay jirto Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada dhamay 30 iyo 98 laga dilay kulli marka la isku daray 35 ama 30 meelahaas ala kulli hal waxaan rabnaa inaan soo gurmataan oo arrintan laga hadlo soo kala Sacuudiga marka dawladda la soo habasho ay dhahdo dadkaas isoo isii deynaysa ma fahamtay ama xukunka iga bedela dilada wax hay marka saas ma jiro wax ku yiri ma jiro waxaan rabnaa wax ku yiraahdo xukunka dadka laga bedelo dhibaato haysta laga qaado dadka inay dhaxaan rabnaa arrintan hala soo galo inay ku yiraahdo ma rabnaa arrintan hala soo galo si fiican looga hadlo marka Soomaaliya
Ethiopia tan hay Somali kala inta harna ina dadkan naga badbaadsan Ethiopia kitaba Ethiopia balawadi hay markuu harna ina dawlad Ethiopia caalamka gaarsiisan insha Allah ilaahay idinkan hay ku garab galo واني إن حافجت إرجاك عبد التدابليتي إن شفناها. ولا وانا ما فجأت بربادو ويا نتياكما غرتي مدرسة في الانترفيو قلتني بي الدنيا وانتم من مرتي كوبا قوت من رمو من توقع مرتي بقدنيا بيتو لتسي agar ati tumurte ken formani ken woni argemeto kolle injiru rako fata ka angana ngira mikete jirra namni bujara nama sadi amma dura nama tokko nama lama baso amma nama afur nama shan kanam baso karana nama jadi basa jiru kana namni shumati gudurra jirra namni ken katabate dura nama agarte tin shantami afurtami torba turre afurtami torba ram agarte bujara kanatti nama afurtami soddami sat afurti te chane jirrechu lubbuun kaawwan bira bade namni kudha sadi lamni Itoophiyaa irraa tu'ee jira waan kana ta'eef nuti wanni jechuu barbaadnu jechi har'a guyyaa har'aa jechuu tokko jechuu barbaadu jechuu barbaadu amma dura agartanii ministeera haajaa alaa Itoophiyaatti dubbii kan irra deebi'uuf isa osoo hin ta'in ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Siraaj Fageessaa bira maatiin keenya gaafa dhaqu odoo nuti waan tokko hin beekne dogongora tokko mootummaan biyya sanii isinirratti hojjetu hin jiru jedhaan ijoollee saniin jedhee maatii keenyas baallamsiisee galchee osoo nu quban qabne har'a ammoo kuno wayita agartee ijoollee gabbaatanii nama nuuree yaasin jedhamuu fi nama ijoollee hedduu nama sadi kakaneessa ganama gadi baasan guutuu isaanii maaliif nu jeeffannu maal balleessinee jennaan inni agartee abboo nuti nama islaamaati isin gatuu hin barbaannu garuu immoo nuti ajajamtoota mootummaan keessan kenna akka dhiigni keessan irratti nafne jedhee dhiiga keessan mootummaa biyya keessanii waliigaltee waggaa sadi dura geggeessee waan godhee mootummaan biyya keessanii ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa mallatteessee ambaasaadara biyya kana jirutti nu ergeef inni immoo irratti nu mallatteessee amma agartee nuti hojii kana geggeessuu baatti bara 2025 irraa hanga baatii 7tti geggeessinee raawwachuudhaaf mootummaa Itoophiyaa wajjin waliigalle maallaqa fudhatee turee jira. Hanuun jiran jechuudha. Fudhatee jira nuti waan kana ta'e waan isin goonu hin qabnu mootummaa keessanii ka garteetiin nu mallatteessinuu kenne maallaqi kumaa kafallee jirra jedha. Nuti wanni jechuu barbaadnu lammii Itoophiyaa kataatan niyo agartanii sin kaleessa nuti kabee Itoophiyaan ati qaattuu guddattuu nama lammii agartee isii kabiyyan baati balaan tokko rakko edda qabdii agartee ijiti jechuudha kenne malee har'ammoo agartee mootummaan biyyattii kana itti ajjeesu kammoo fi nama gurguru hin dhageenye kana waan ta'e namni yoo mootummaan Itoophiyaa dhugamaa waan kana hin dalayne harka keessaa hin qabaanne taate asfa'ee uummata biyyattiitiin uummata Itoophiyaa bal'aan miliyoona 120 waan kana dalagee hin qabu jechuudhaan furmaata gabaabaa nuuf godhuu barbaanna. Kanarraa hafe immoo ammallee nuti iyyanni keenya wanni lafa ta'eefu mootummaa Itoophiyaatti mootummaan biyya kanaa akka wal keessaa quba qabanii jechuu barbaannetti kana waan ta'eef agartanitti uummanni Itoophiyaa hundi akka sagalee nu taatan keessattuu warroonni abbootii amantii islaama osoo hin jenne kiristaana osoo hin jenne lubbuu keenya nu baraara guyyaa cufa ijjechaatu jira furmaanni tokko qabu mootummaa biyya san bulchutti nu iyyaa lubbuu keenya nu qaqqaba jechuu barbaanna saffisaan osoo ooltanii hin bulle namni rabbii keessanii namni sagalee keenya kan dhageessan sagalee keenya dhageessan nullee Itoophiyaadha carraa beelaa ilmaan hiyyeeyyii ta'uudhaan manarraa yaanee qubne malee qabeenyi biyyaa nuuf finne waan yakka nuyi fuudhiniin lubbuun keenya bahee jira afaan wallaalaan abukaattoon qabnu afaan hin beeknu sababa kanaaf lubbuun keenya nu bahee waan kana ta'eef qabeenya qabaannee bashannanaaf hin dhufne lubbuu hiyyummaan manaa nu baasee asitti nu qalee lubbuu kana keessa rakkoo kana keessa nu naqe kanaaf akka sagalee nu taatan uummanni Itoophiyaa hundi saffisaan warri amma dura sagalee nu taatan illee galatooma ulfaadha isin warri miidiyaas naa galatoomaatti ulfaadha ammallee ka jechuu barbaannu sagalee kana saffisaan qilleensarra akka nu qaqqabsiiftan. Ati idda hidhamte waggaa meeqa? Anamma dajani akkuma tajaajila durii intarviyu na godhetti amma urgidhame waggaa 4 jedhamaaf kakana. Hayyee namoota kana duran dhageenye fi iddoon dhaloota keetii eessa? Iddoon dhaloota kiyyaa godina Arsii Bahaa Aanaa Diksiis ganda Uruqadiidha Haroo Qarroo jedhama. Maqaan kiyya Ibraahim Ajifeen Waaduudha. Yeroo baay'ee warri keessan cinqii jiru kan dhandhamatu sin dabalatee warra keessanii yeroo sinitti bilbiltanii waggaa amma kana cinqiin warri keessanii keessa jiran maal fakkaatamee nutti himi? Boo'insa daangaa hin qabne jiran guyyaan cufti boo'insuma rabbummaan isin haa baasu jechuu malee wanni godhan jiru bakkeen obboleessa kiyya bakkee firri nama dhaqqabdu bakkee haati haadhaaf abbaan gosaa fi lammiin nama dhaqqabduu miti yoo rabbii tokkocha taate malee
kanatti jiran kanaas obsaa gaajanii waan akka ta'e kanallee ittiin turre wayita agartee ittiin jennu rabbumatti jirtu godhee obsaa jechuu boo'uu malee wanni biraa tokko jiru kanaas maraatanii huccuu gatu uumuu itti nafneeti rakkoo ulfaataa keessa jiran kun dubartiin biyya dagaatillee ilmaan qabda jechuu barbaadeetti namni waa dhalee akka ta'u. Kan biraa kan biraa mana hidhaa mataa isaatiif manni hidhaa nama cinqaa kana biraan guyyaa guyyaadhaan har'an du'aa boruun du'aa jedhanii eeguun ammam nama nufachiisa ammam nama cinqaa mee sana nutti hime. Maaloo kun hagana hojii qodoositti himeeti waa'ee ulfaataadha gaa namni garuu gaa namni lubbuu ofii balleesse fuula waaqaa duratti ni qabama galata rabbii biraa hin argatu rabbii isa uume biraa waan argatu jechaa malee ammataa kiyyaa nama uffanni surraayi nama uffanni nu keessa nama torban maraataan jira namni torba ka fayyaa dhabee galgala rabbiitiin fincaa'u eeyinu akka ofin ajjeefin eeyinu akka agarteetiin hidhammallee rakkoo ofirra hin geessine eeyinu rakkoo ulfaata ani mataa kiyyaa of rakkoo ofirra hin ga'u fuula waaqaa duratti erga deemsi kiyya olee murteen du'aanatti murame guyyaa hanga fedheetiin waggaa miliyoona tokkollee biraa duuti waan hin oolle waaqa kiyya biraa galatan dhabuu dheetani malee rakkoo ulfaataa keessa jira rakkoo hangana hin jedhamne keessa jira dajani. Yeegaa rabbi si wajjin haa ta'u mootummaa Itoophiyaas kana dhaga'ee akka furmaata isinii barbaadu waamicha goona gaa abbootiin amantii hundumtuu hayyoonni hundumtuu namni hunduu sagalee akka isinii ta'u asuma nutillee waamicha goona. Dhiifamaa wajji waan jechuu barbaadan tokko. Itti fufi. Keessattuu baay'inaan warri saba keenya taatan namoonni gurguddoon biyya ambaa kana jirtan biyyoota faranjii dhaabbata adda addaa keessa taritan akkasumas warroonni gurguddoon sabni Oromoo qabu akka sabaatitti shooka dubban taate warroonni gurguddoon akka Jawaar Muhammad Faanti warroonni gurguddoon biyyoota alaa kana jiran hundi isaanii jechuudha akka nu iyyitan iyyanuu baya inni keenya dhimma yoo kaa'us sagalee nu irra kennachuu qofaatii miti lubbuun nu bade namni agartaniitiin ilmoo dhaltanii qabde namni saba Oromoo taatan akka sabaatti kan isin jedhu uummata Itoophiyaas dabalatee namni akka sabaatti taatan rabbii keessanii jedhaan nu dhaqqaba mootummaan Itoophiyaa mootummaan naannoo Oromiyaas ni dhagaya waan kana warri biyya bulchitan nuti yoo dhumnillee uumamii maqaa keessatti isin bada yeroo ilmi Oromoo biyya bulchuu keessatti ilmaan Oromoo nama 29 namni bakka kana lubbuun isaa baduu deemu kan waan ta'eef wanni akka ammaatitti bade ilmaan Oromooti kana waan ta'eef namni 13 ijoolleen guutuun Oromoo kan lubbuun bade kana waan ta'eef rabbii keessanii jedhaatiin nu dhaqqaba mootummaan biyyattii yoo waan kana dalagee keessaa hin qabanne gabbahee uummata biyyattiitiif akka hin cal'ifne akka ibsa kennuu nuti waan kana quba hin qabnu akka yoommoo akka nu baraaf saffisaan akka nu qaqqabuu barbaanna kana waan ta'eef warroonni amantii hundumti keessanuu rabbii keessanis nu kadhadhaa waaqa keessanis nu kadhadhaa du'aayillee nu godhaa waaqas nu kadhadhaa akkuma amantii keessaniis barsiisa osoo hin jenne barataa osoo hin jenne hundumti isaa piroofeesaraa hanga injineraatti namni saba Oromoo taatan sagalee kiyya kana na dhageessan sa'a ammaa kanarraa nuti ilmaan Oromooti yoo gadi yaani nama agartaniitiin waanurraa hafan biyya keenya dhaallu lubbuun keenya akkasiif badaa jira namni kun namni ilmaan dhala hin jiru namni kun marti ijoollee xixiqqoo mucaa nama reessuuf dubbate umurii isaa waggaa 22 mucaa abdoo jedhamu san xiqqishuu daa'ima xiqqishuu qalaa jiranii rabbii keessanii jedha nu dhaqqabaa rabbi jedha sooshaal miidiyaa qofaaf dubbachuu osoo hin taane nuti tumanneetuma iyyaa jirra rakkanneetuma guyyaa mar'ijjina balaan nutti qabate rabbi nutti buuse rabbii balaa kan nutti buuse laalaati carraa kanaan nu iyyaa rabbii balaa kanaan nu qabate waan rabbi namaan fedhe waan jala dhaqanii qabaniif kanaaf ilmaan saba Oromoo taatan hundi keessan hundi akkana dhageessan jechuu barbaada galatoomaa. Atis galatoomii gaa rabbi si wajjin haa ta'u heddunaa galatoomii. Fayyada jedha ammallee ka jechuu barbaadu sagalee kan agartee mootummaan biyya kanatti mootummaan Itoophiyaa barbaadde maqaa nu balleessitan jettee amalli fi faallaadhaati. Rakkoo biraa yoo akka tasaa rabbi rahmata nu godhe nuuna geessiti sagalee akka nu jijjiirtan barbaanne dhiifama kan akka obbolummaa si barkaadha. Hayyee haa ta'u. Baay'ee ulfaadhu fayyaa ta'ii mataan si haa bulu galanni kee bilisummaa uummata Oromoo bal'aa ta'u.